Assalaamu alaikum. Dhaamsaan qabaa warra badhaadhinaa Abiy Ahmed irraa eegalee hanga gaditti. Wanni irraan tana magaalaa DC keessatti Ameerikaa Taakkalaa Uumarra gahee dhugaa hedduu nama gaddisiisa. Bakka taa'u dhaqanii hanga saka xiqqeessanii, hanga mataa isaa cufatee if dhoysee dilas rakkachuun viidiyoo sallaalee hedduudhaan gadde. Warri akkana isin godhe warra Amaaraati. Hangam takka Amaarri akka isin jibbu asirraa waa hedduu bartanii jeetii yaada. Isin kalee gaafa Amaarri waa ta'e Amaaraaf dhaabbachaa turtan. Taakkalaa Uumaadhaa gaafa barattoonni Oromoodhaa du'e gurra qabatteeti, gaafa barattoonni Amaaraa du'e huccuu gurraatti haatee taajaa dhaqxee wajjin bo'aadhaa turte Finfinnee keessa. Hangas takka isaan kabajjee, hangas takka isaanii gajjettee akka si'aatan waan hin godhin hin qabdu. Arra garuu silaa kasi harkisuun Oromoo ta'e akkas hin xiqqeessine, akkas hin salphifne niin beeka. Garaagarummaa siyaasallee qabaannu, jibba akkasii waliin qabnu, hangas takka xiqqeessinee huccuu sirraa saayinnee magaalaa keessatti sin salphifnu. Garuu jarri kun waan jibbaa lafeedhaa Oromoodhaa qabaniif sii fi Abiyyiifis warra isin fakkaatu aangoota badhaadhinaatiif jibbaa jarri Amaaraa kun lafirraa isinii qaban, warri haftan asirraa waa baradhaa. Dhugaa dubbachuuf viidiyoo isin sheerillee godhuu hin barbaanne. Niin qaba, guyyaa na bira geesse. Sheerillee godhuu hin barbaanne. Kan inni isii hojii garaagarummaa qabuun wanni jarri Amaaraa isin gubbarraa raawwate kana maaliif akka godhan waan beekuuf hin aarse. Isin deeggaruudhaafii miti. Isiniitu gaariidhaafii miti. Garuu akka waliigalatti akka Oromootti nu jibban. Nama isin jibbu jalaa dhaabbadhaadha. Wal dhabbiin teenyaa fi badhaadhinaa Abiy Ahmed warra dura deeggarerraa yan. Warra dura Minisootatti simatee gammachuudhaan geggeessirraa. Amaara jalaa dhaabbadhaa, iftahaa jiraadhaadha wal dhabbiin keenya guddaan. Oromoo tahaa jiraadhaa. Oromoo tahaa Itoophiyaa bulchaa. Oromummaa keessaniin boonaa. Saba keessan ol qabaa. Saba keessaniif yaadaa. Wal dhabbiin keenya guddoon asirratti. Wal hidhuu dhiisaa. Wal ajjeesuu dhiisaa. Saba biraatiif illee gaafas toltan. Sabni birallee gaafas isin kabajaadha. Wal dhabbiin keenya kana. Arra wanni Taakkalaa Uumarra ga'e barnoota guddaa akka isiniif kennu abdii guutuudhaan qaba. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduun.